yeroo baay'ee fuula sooshaal miidiyaa kan akka yuutuubii, feesbuukii, telegiraamii, waatsaappii kanarratti jechuudha namoota jala akkaawuntiin isaanii ni hatama. Kan namni tokko itti dadhabee foloroota baay'ee horate akkasumas sabiskiraayibarii baay'ee horate namni tokko immoo haaluma salphaadhaan jalaa hatuudhaan yeroo itti fayyadamu ni argina jechuudha. Akkasumas namoonni akkaawuntiin isaanii jalaa hatame kun jechuudha yeroo itti mataa dhukkubsatan ni argina. Akkasumas fakkeenyaaf namoonni baay'een yuutuubii irraa komiqatan maallaqa baay'ee argatu, fiila feesbuuk irraa maallaqa argatu, telegiraamii irraa maallaqa argatu. Kanuma namni maallaqa itti argatu kanuma dadhabee guddifate kana jechuudhaan namoonni kaan immoo nama jalaa hatu. Egaa inni kun namoota baay'eedhaaf dhukkubbii ta'eera. Egaa googiliin isa kana hambisuudhaaf yookiin furmaata hanna sooshaal miidiyaa irra jiru kan hambisuudha jechuudha. Siistamii haaraa tokko diriirse. Siistamii kana yoo fayyadamne namni kamiyyuu akkaawuntii keenya tasuma hatu iyyuu hin danda'u jechuudha. Siistamiin kun bifa appilikeeshiniitiin jira. Egaa appilikeeshinii liinkii isaa isiniif kaa'eeraa. Liinkii kanarra deemaatoo buufadhaa itti fayyadama. Siistamiin kun fakkeenyaaf akkaawuntii nuyi imeelii wal qabsiisnee bannu fakkeenyaaf kan akka yuutuubii, kan akka fuula feesbuukii, kan akka telegiraamii, waatsaappii kan jechuudha. Hunduma isaayyuu seekur godha. Isa kana yoo bilbila keenyarraa qabaanne namni kamiyyuu paaswardii keenya yoo qabaate, meelii keenya yoo qabaate akkaawuntii keenya kamiyyuu loogintii gochuu hin danda'u, dabalataas immoo hatuu hin danda'u. Kanaaf googiliin kana cimsee ture itti yaadee baroota baay'ee itti yaadee hojjetee dhiheenya gadi gadhiise waan ta'eef namni kamiyyuu akka itti fayyadamtan isin gorsuun barbaada. Egaa appilikeeshinii kana liinkiin isin irraa buufadhaa. Akkaataa itti fayyadamaa isaammoo itti fufnee walii wajjin ilaalla. Viidiyoo gabaabaa akka itti fayyadamnu itti aansee isiniifan hojjedha. Kanumatti fufee jira waan ta'eef hamma dhumaatti na duukaa bu'a. Hordoftoota keenya egaa appilikeeshinii isiniin jedha kana liinkiin isinirraa kaa'ee erga buufatanii booda kino akka kana fakkaatu. Egaa liinkii kana namoonni karaa feesbuukii viidiyoo kana ilaaltan gubbaarraa yookiin jala koomentiirraa ni argattu. Karaa yuutuubii namoonni ilaaltan immoo karaa diskiripshinii argattu. Appilikeeshinii kun kana fakkaatu erga appilikeeshinii buufannee booda ni banna. Kino akkanatti stronger security with Google authenticator jetti. Egaa appilikeeshinii akkuma isin himee googiliin itti yaadee hojjete egaa hanna sooshaal miidiyaa irra jiru guutumatti hambisuuf hojjete waan ta'eef egaa appilikeeshinii kun hanna sooshaal miidiyaa irra jiru ni hambisa. Isa kana kaa asitti kino get started yookiin jalqabi jennaani. Ergaa jalqabi jenneen hin booda kino filannoo lama argina asirratti. Filannoo jalqabatti scan QR code lammaffaatti inter setup jedha. Egaa asirratti filannoo lamaan kanaan keessaa tokko isin itti agarsiisa. Filannoo lamaan isin itti agarsiisa yeroo dheerata waan ta'eef. Egaa fakkeenyaaf iskaanii QR code jedhan baay'ee salphaa waan ta'eef isa kana isin itti agarsiisa. Isa kanallee fakkeenyaaf akkaataatti yuutuubii koo, feesbuukii koo ajalatti seekur gochuu danda'u namni kamiyyuu akka taatu hin dandeenyetti ajalatti eeggachuu danda'uun isin itti agarsiisa jechuudha. Egaa appilikeeshinii qabatanii booda akka kanatti kaawwatanii itti aansitanii fuula feesbuukii keessan bantu jechuudha. Fuula feesbuukii keessan bantu. Erga bantanii booda as seetingii feesbuukii seentu. Seetingii feesbuukii seentanii kinoo gadi buutanii jechuudha. Seetingii inda piraayiveesii sana booda seetingii jettu jechuudha. Zen amma itti aansitanii gadi harkistanii jechuudha. Seekuriitii inda loogiin kan jedhamu jira kinoo asitti. Seekuriitii inda loogiin tuqtu. Ammas gaduma buutanii kinoo asitti two factor authentication kan jedhamu jira. Isa irratti ni tuqtu jechuudha. Isaanii bantu sana booda filannoo sadii isinii fida filannoo itti feesbuukii keessan seekur gochuu dandeenya. Sallekt seekuritii meetaa jira. Jalqaba irratti authentication app. Lammaffaa irratti text message. Sadaffaa irratti seekuritii kii jedha jechuudha. Egaa inni tokkoffaa kun rekoomandiidhaa baay'ee beessidha waan ta'eef isaan filadha jechuudha. Yeroo nuu filatamee jira. Tarii'an filannoo kaan filachuu barbaadan gadi buutanii filachuu dandeessu. Ammaaf inni baay'ee murteessaa fi baay'ee barbaachisaa fi baay'ee meetadii gaarii waan ta'eef isaan filadha. Kino asirratti sana booda next jedhaan amma naaf banaa jira jechuudha. Seekur gochaa jira. Kino QR koodii naaf fidee jira jechuudha. Egaa QR koodii fidee kana ammoo maalan godhaa? Kino appilikeeshinii kanarraa jechuudha bakka scan QR koodii jettana kino ishee kana jechuudha. Ishee irratti kan tuqaa sana booda dhaqeetan bilbila sanarraa iskaanan godha jechuudha. Kino already. Kan seekuritii koodii sana kino asitti iskaan godhee naaf fidee jira jechuudha. Egaa aadiin jedhaan kino asirratti akkuma argitan seekuritii koodiin kun asirra jira jechuudha. Egaa isa kanarraa ammoo bakka QR koodii iskaan godhee kanarraa gadi bu'ee jechuudha. Next jedhaanii amma koodii asirra dhufe sana gaafata kino koodii asirra dhufe kana nan gasha jechuudha. Koodii dhufe kana nan gasha 96 okay. Koodichi sekandii 30-20 jira waan ta'eef na jalaa jijjiiramee osoo hin galchinii dafee tan gasha jechuudha. Yoo jijjiiramee rakkoon qabu kan ittaan illee galchitan keessan waan ta'eef kino kontiinuu jedhaani. Egaa amma kino
Facebooking already secure tera password ina gafata ana tau. Namni waan kana jijjiire ana tau password ina gafata. Egaani password ko ittan gasha. Ana tau sa ina gafata. Keno itti galcheera. Ittaanse amma mo fakkeenya fi akkaata telegrami keessan yookiin whatsappi keessan yookiin youtube keessan itti secure code sita garsa garuu yeroo waan eratuu fi tokko qofa sita garsa fakkeenyaaf gmail sita garsiisa gmail maalif gmail yoo secure code tan youtube keessan illee secure code ila jechuudha kino gmail sita garsa gmail in bana ka gmail account ko fakkeenyaaf akka kanatti secure gochuudhaaf jechuudha asirran tokko kino bakka profile kan tuka ittaane manage your google account na asirati manage ngora ega indi deme browser ikete tna bana asar kise kino security kan jetun jirti ishira tantuka gadibu e kino nanu kan two step verification jira isarati nantuka sanawe browser ina gata kenyo chrome afladu chrome ke satta banu ega na bana jira kino bane ega two step verification jira isa gara gadi buetan get started jiran okay then kino enter password la ega password di gmail ko tina gafata ega password ding okno senera itanse continue jirani ogoradum asirat lakko sabir bla kesan singa fata ega confirm gochu sin tau jechu la lakko sabir bla singa fata ega lakko sabir bla singa fata bodo code yer gisistu ega kino code na yer game jira code yer game kan tanga shechu la ana ta usa mirkani sulafi kino tiga shinjra amma kino turn on jira sitti second verification turn on jira sana boda gadi bu etani malaitin second step verification automatically itti hidachu danda nan barbada kino fakkenya authenticator app jira shira tantuka erga kumar shira tuke jechuda set app authenticator jira ammalle code na fida jechu code kan ammo deme bilbla sane raichu rakino sitti mallato price antuke scan qr code in jiran jechu sakam bra isa kan afuretan ammalle scan ngoda kino ammalle google inko asitti dabalame ra jechu ega simmo next in jiran code san galchina jira code sun kuna jirat na do fera di demi saddet kuda afur di demi torp okay verify in jirani kino ama verify kata yechu kana amboda facebook ikos wanto ta email ko ti walqabatan kamiyu najala hatamu dando yechu fakkenya famma ani youtube ko email kana nam bani rawante namni kamiyu youtube ko yomiyu hatu dando facebook ko le ka qarra email kana le walqabate rawante namni kamiyu yomiyu hatu dando kanaf please namni youtube account ikadan facebook ikadan telegram whatsapp ikadan akka kana tundu masayu yechu da ithitani secure go yechu dandesa kana amboda fakkenya namni akka jarraa dhufee feesbuukii isaaniitti paaswardii isaayyuu beekee loogiinitti yoo godhe jechuudha yookiin loogiinitti gochoo yaalee authentication key kana argachuu qaba jechuudha authentication kun yeroo hundumaa yoo as keessa jira application hojjumnee iyyuu banne jechuudha deebinee jechuudha keessa arganna jechuudha yeroo hundumaa sakandii isiin timira sakandii 20-20 activate yookiin of jijjiira jechuudha koodiin kun furtuu keessan waan ta'eef akka furtuutti qabatanii akkaawuntii keessan kamiyyuu seekur gochuu dandeessu egaa haala kanaan googiliin nuuf qopheessan waan ta'eef itti fayyadamaa isin jechuun barbaada egaa barnoonni koo har'aa kanuma liinkiin isiniif kan rappliikiin buufadhaa itti fayyadama yeroo gaarii qabaadha.